Ummanni Oromo saba aadaa duudhaa fi safuu gabbataa qabudha. Safuu fi duudhaa isaa kanaanis rakkoowwan jaarraalee darban keessatti isa mudatan ilaa fi ilaameedhaan hiikkachaa safuu fi duudhaa sirna gadaatiin hoogganamaa tureera. Haa ta'uuti yeroo ammaa kana duudhaa gabbataa hawaasni Oromoo qabu kanatti fayyadamuun rakkoowwan jiruu fi jireenya keenya keessatti nu mudatuuf furmaata kennuun laafaa dhufeera. Faallaa kanaatiin furmaata rakkoowwan keenyaatiif qaama alaa ilaaluu aadeffanneerra. Kun immoo rakkoo keenya caalmaatti hammeessuu malee furmaata waaraa nu hin finne. Kanuma bu'uura godhachuun gara duudhaa uummata keenyaa isa gabbataatti deebi'uun keessumaa rakkoo yeroo ammaa akka biyya keenyaatti nu mudachaa jiruuf furmaata safuu fi duudhaa keenya giddu galeeffate kaa'uu qabnaadhaan hojiilee bal'aan hojjetamaa jiru. Tiyaatirri Ilmoo Waaqaa jedhu aadaa safuu fi falaasama uummanni Oromoo sirna gadaa keessatti waldhabdee ittiin hiiku yaa'ii kotta dhufee bu'uureffachuun Yuuniversiitii Amboottti giddugala qo'annoo fi qorannoo Looreet Tsaggaayee Gabramadiniin dhiyaate gidduu kana mana tiyaatiraa biyyaalessaatti eebbifameera. Egaa tiyaatira kana tiyaatirri kun kan anatu barreesse akka waliigalaatti garuu yuunivarsiitii Amboo giddugalli qorannoo Looreet Tsaggaayee Gabramadiniin konferensii kanaan beekumsa duddiriitti kan jedhu ministeera aadaa fi ispoortii faana konferensii qopheessee ture. Konferensii sanaaf waa'ee nageenya irratti maaliif nageenya buusuu nu barbaachisa keessattuu haalli qabatamaa amma biyyi keenya keessa jirtu rakkisaa waan ta'eef waa'ee nageenyaa kana beekumsa dur jirota jechuu qabnannee tiyaatira kana qopheessine booddee garuu inumaayyuu haalli biyyi keenya keessa jirtu beekumsa durjii ilaaluurratti waanqee keenya jiru duubatti garagallee ilaallee isatti fayyadamu irratti hanqinni akka jiru yeroo hunda gara alaa ilaaluu nageenya buusuudhaaf qaama alaa eeggachuu kanatu jira. Kun cabuudhaa qaba kan jedhuun kan tiyaatirri kan akka barreessuun illee kan nu taasise soo beekumsi durjii keessattuu uummanni Oromoo falaasama mataasaa aadaa mataasaa duudhaa mataasaa sirna mataasaa qaba. Aadaan kun duudhaan kun sirni kun nageenya inni hin buusne waa'ee kamuu wanta inni hin hiikne hin jiru. Soo nuti isatti fayyadamne maaliif nageenya amma mata bu'uura nuti ta'ee jiru kana buusuun hin danda'amne kan jedhu. Tiyaatira kana keessatti calaqqisuu yaalii gooneerra. Tiyaatiroon cimtuu qabiyyee isaatirraa yoo ilaale Oromoon akkamitti akka wal araarsuu danda'u akkamitti wal dhaga'uu akka danda'u qaba ture. Kun eessatti dagatameeti har'a wal dhaga'uu dadhabne. Rakkoo keenya sana hawaasa keenya keessatti waan kaleessa darbee fi wanti har'a ta'aa jiru kallattii kan nutti agarsiise waan ta'eef egaa Oromoon akkamitti har'a dhaloota dhufu kana keessa jira jechuudha. Sammuu isaanii keenya warri gurguddoon eessa dhaqan. Kanaaf warrumti tiyaatirallee hojjetu kun fiizikaalii umriin isaanii warrumti akkuma kaarakterii keenya jaarsaa ka'ee amma ijoolleetti keessatti argaa jirra jechuudha. Kana taasisuudhaaf maalinni dhaloonni dhufu kun waan baay'ee qaba. Nageenya keenya kan nutti agarsiise, jaalala keenya kan nutti agarsiise, tokkummaa keenya kan nutti agarsiise, ergaan har'a meeseejiin keessattuu yeroo taayimii amma keessa jirru kana kan sirritti ibsee nutti agarsiise waan ta'eef tiyaatirri ammam humna akka qabu aartiin ammam akka araarsitu akka ta'e nutti agarsiise. Yaa'iin kotta dhufee yaa'ii sirna gadaa keessatti dhugaa baasuuf taa'amudha. Yaa'ii kanaan yaadni nama hundaa walqixa ilaalamuun kan murtoon itti kennamudha. Namoonni yaa'ii kana irratti hirmaatanis garaa qulqulluudhaan dhugaa barbaacha deemu. Argitanii ijoollee ku yaa'ii kana keessatti hirmaachuudhaaf dhugaaf laphee qulqulluu qabannee dhufutu nurraa eegama. Dhugaaf laphee qulqulluun yoo walitti dhufu rakkoon ni hiikama. Kun immoo kan inni agarsiisu teessoon dhugaa laphee keenya keessa ta'uusaati. Akka aadaa Oromootti dhugaan ishee laphee keenya keessa jirtudha jedhameetu amanama. Yaa'ii kana keessatti sagalee caalmaa wanti jedhamu hin jiru.
dugaan sagalee caalmaan hin baatu. Yaa'iin kun yaa'ii qaama uummata hunda hirmaachisudha. Ijoollee ko, akkaataa taa'umsa keenya argitanii hundi keenya tooraan wal qixxee ta'e kan fuulduratti ba'ee taa'u hin jiru. Kun aadaa Oromoo keessatti walqixxummaa dhala namaa kan ittiin calaqqisiifamu keessaa isa tokkodha. Ijoollee ko, teessoof barruu miila keenyaa lafaan geenyee teenya. Miila walirra naqanii taa'uun hin jiru. Inni tokko teessoorra, inni kaan immoo lafa hin taa'u. Kun hariiroo uumaa waaqaa fi nu gidduu jiru cimsa. Tiyaatirri kun akkatti sila jettee mata dureen isaa ilmoo waaqaa jedha. Ilmoo waaqaa egaa konseptii sirna gadaa keessaatti koottuu dhufee fudhanne. Koottuu dhufeen sirna gadaa keessa kan jiru keessattuu karaa ittiin nageenyi bu'udha. Karaa ittiin piis riistoor itti ta'udha. Isatti fayyadamnee walitti bu'iinsa daangaa irratti walitti bu'iinsa lafa irratti maatii lama gidduutti uumame akkaataa kamiin riistoor akka ta'e tiyaatira kanaan kan agarsiisu nuti yaalleeyyu. Egaa eeguu kana taasisnu. Kan miidhamu nageenya dhabuudhaan kan miidhamu nama dhuunfaa qofa miti. Kan miidhamu maalii tokko qofa miti. Kan miidhamu biyyadha. Kan miidhamu sabadha. Nagaa dhabuun maatii tokko, nagaa dhabuun nama tokko akka biyyaatti akka sabaatti dhiibbaa geessuu hin danda'a. So kanammoo beekumsi durjii qe'ee keenya jiru, aadaan qe'ee keenya jiru, sirni qe'ee keenya jiru maal fakkaata? Kanaaf hiikoo ta'uu hin danda'u kan jedhu qabannee koottuu dhufee nagaa buusuu keessatti gahee inni qabu, sirni gadaa nagaa buusuu keessatti gahee inni qabu maal fakkaata kan jedhu uummata biraan geenye jechuudha. Kanaanis egaa ammam keessattuu seera ammayyaa, uummanni Oromoo seera ammayyaatti isin amana. Seera ammayyaatiif uummata ija isaa dunuunfatu miti. Garuu seera ammayyaa caala. Karaa ittiin nageenya buusu sirna qaba. Sirna sana addabaabaayitti baasne jechuudha. Bifa tiyaatiraatiin. So kana tiyaatira jechuunis baay'ee nama rakkisa. Waanuma abbootiin keenya yeroo waggoottan darban keessa gochaa turanidha. Ammas utuu kun ta'eeti hammana walitti hin buunu kan jedhu kaasuudhaaf malee hammana waan kireetiif ta'ee waan barraa'eyyuu mitiyyuu dhugaa dubbachuudhaaf waanuma uummata keessa jiru duudhaama saba keenya bira jiruudhaan kan nuti. Bifa tiyaatiraatiin barreessine jechuudha. Baga nagaan yaa'ii kootti dhufeetti nagaan dhuftan. Yaa'ii kootti dhufee yaa'ii sinbaan baamu. Dursamee yaada kana daa'imman kanaaf haa ibsinu. Ishoo ijoollee ko, hundi keessan teessan miti. Egaa lafarra teenyee waa'ee lafaa haasofna. Yaa'iin kun yaa'ii kootti dhufee jedhama. Nageenya buusuu fi eegsisuu keessatti hayyootaa fi dhaabbilee barnootaa gurguddoo irraa waan guddaatu eegama kan jedhan daayireektarri giddugala qo'annoo fi qorannoo Looreet Tsaggaa'ee Gabramadin gargaaraa piroofeesaraa Saamu'eel Leekuun keessumaa beektonni keenya beekumsaa fi duudhaa sabichaa baasuun kan hin beekne beeksisuu ofiifis ittiin jiraachuu qabu dubbatu. Waan guddaan kan eegamu namoota baratan biraayyuu abbootiin keenya haadholiin keenya rakkoon qaban warri baratan warri beekne jedhanii. Kana qoratanii uummata biraan ga'uudha. Uummata biraan ga'uu qofa miti ofiisaaniiyyuu itti fayyadamuu danda'uudha. Ofiisaaniiyyuu itti fayyadamuu danda'uutu irraa eegama. Maaliif nageenya buusuu intellektuaalonni mataa isaanii nageenya walii buusuu danda'uutu irraa eegama. Isatti immoo isa qoratan sana gara waltajjiitti baasanii itti fayyadamuu irraa eegama jechuudha. So rakkoon isaan beekumsa dirjii nuyi kennaniiru nuti. Baasnee itti fayyadamne ofiifis itti fayyadamne warri kaanis akka itti fayyadamu keessattuu dhaloonni sababa garaagaraatiin dhaloonni aadaa duudhaa seenaa uummata kanaa irraanfachaa dhufeera isa akka irra deebi'e akka inni baratu taasisuudha gaheen beektota kanaan ala dhaabbileen garaagaraa yuunivarsiitii dabalatee giddugala qorannoo aadaa Looreet Tsaggaa'ee Gabramadin akka giddugala keenya dabalatee kan hojjechuun irraa eegama kan isaan dhaabbatanii kaayyoonni guddaas. Isa kanadhaayyu kaayyoonni guddaa isa kanadha keessattuu nageenya buusuu duudhaa uummata kanaa
sirriitti beeksisuu, barsiisuu kan jedhu waan ta'eefi sonittis akkaataa kanaan hojjenne jechuudha. Lafa koo! Lafa kee! Ijoo! Lafa moo! Lafa yaaddu dursa! Mee maaloo natti maame! Lafa moo! Lafa yaaddu dursa! Kootta akkas goone abiyya! Akkama baaloori! Kootta dhufeedhaan dhugaa isaanii baafna! Yaada gaariidha yaada gaarii! Erga gochuun keenya hin oolle dhaloonni kuni waa'ee kootta dhufee waan badaa beeku natti hin fakkaatu! Kanaafu namni yaa'ii kootta dhufee keessatti hirmaatu hundi daa'ima isaa fidee dhufa! Guyyaa tokko haala mijeessineetu kootta isiniin jenna! Isinis daa'imman keessan qabadhaati dhufne eenyuun jedha! Amma galaa gara keessanitti maal? Dubbina balaasitti mee! Giddugalli qo'annoo fi qorannoo Looreet Tsaggaa'ee Gabramadiin Yuuniversiitii Amboo keessatti argamus kanuma bu'uura godhachuun duudhaa, safuu fi falaasama uummata Oromoo gabbataa ta'e kana bifa aartiitiin baasuun hawaasaaf beeksisuuf hojiilee bal'aa dhaloota irratti hojjechaa jiraachuu isaa kan kaasan daayirektarri giddugalichaa fuuldurattis hojiilee kana kan itti fufu ta'uu isaati kan nuuf kaasani. Egaa giddugalli qonnoo Looreet Tsaggaa'ee Gabramadiin kanaan dura akka waliigalaatti nuti dhaloota irratti kan nuti hojii jennu keessattuu dhaloota barsiisuu, beeksisuu, hubachiisuu, leenjii garaa garaa kennuudha. Keessattuu daa'imman umriin isaanii 11, 12, 15, 14 ta'aniif leenjiin kennina. Leenjii tiyaatira irratti, kookbaruu irratti, muuziqaa, vookaalii fi instrumentii, fakkiif bobboca, moodeliingii fi dizaayinii irratti leenjiin kennina. Leenjii gaggaabaa ji'a 2, ji'a 3 akkasiin laannaa iyyuu. Kanaan dhaloota baay'ee horachaa jirra. Daa'imman yookiin dargaggoonni tiinejeroota gara 552 ta'an giddugala keenyaan leenji'aniiru. Yogguu leenjisnu kophaa keenya mitis dhaabbilee garaagaraa faana naashinaal tiyaatirii faana taane, ministeera aadaa fi ispoortii faana taane, dhaabbata waldaa ogeessota tiyaatira Oromoo faana dhaabbilee garaagaraa faana waliin taanee nuti leenjii kenninu iskiilii beekumsa kennaa fi deemnu jechuudha. Kanaan milkoofneerra namoota isaamma eebbisuudhaaf as deemnu otoo hin dabalatiin dargaggoota 552 leenjisneerra. Kana qofa miti kanaan dura tiyaatira Tsaggaa'een barreessee Innaata Lamxannuu mataasaa gara afaan Oromootti hiiknee isas tiyaatira ammayyaa Itoophiyaatti kan jedhuun bara darbe sagantaan qophaa'ee ture yookiin zamanaawwi tiyaatira kan jedhu yogguus tiyaatira gara afaan Oromootti hiiknee agarsiisneerra. Hojiiwwan aartii garaagaraa yeroo garaagaraa dhaabbilee garaagaraa faana taane bu'aa aartii uummata biraan geenyeerra ammas itti fufnaayyu. Kana qofti dhimma biyyaa irrattis amma raayyaa ittisa biyyaa, birshalaqoo, xoollee eessa eessa ijoolleen kun dhaqanii kakaasaa turaniiru hojii garaagaraa irratti hirmaachaa jiru. Hojiin nuti hojjennu akka giddugalaatti hojjennu dhaloota qaruu, dhaloota akka waabee kan taasisu, leenjii laachuu, beekumsa kennuu fi asumaanis immoo isa hojjetan kan immoo gara biddeenitti akka jijjiiramus gochaa jirra. Mee abboorannaa! Sinumaanaan sin gaafadha! Isin isa kam? Isin bishaanii? Moosii kiyyoon! Natti maaf! Moosiin bidiruudha! Natti maaf! Aartii uummata Oromoo guddisuun xiyyeeffannoo qaama hundaa ta'uu qaba kan jedhan gargaaraa Piroofeesaraa Saamu'eel Leekuun hawaasa keenya birattis aadaan aartii uummatichaa jajjabeessuu laafaadha jedhu. Egaa iyyuu inni afaan ammayyuu keessattuu aartiin Oromoo tiyaatira mitiiti aartiin Oromoo akka waliigalaatti ammayyuu irratti hojjechuu gaafataa iyyuu. Inni irratti hojjechuudhaa qabaa. Nu dabalatee namoota kennaa qaban, fedhii qaban, dhaabbilee garaagaraa kanarratti hojjechuudhaaf fedhii qaban hundi isaanii iyyuu kanarratti hojjechuudhaa qabu. Garuu maalni wanti guddaa amma har'a nuti tiyaatira eebbisiisnee tiyaatira ilmoo waaqaa jedhu keessattuu haala qabatamaa biyya keenyaa kan agarsiisudha. Tiyaatirri kun tiyaatira abbaa gabiira lamaatiidha. Tiyaatira guddaadha. Yaadaanis qabiyyeedhaanis tiyaatira guddaadha. Namni nuti affeerree parsantii 10 illee nuun dhufne. Kun aadaa nuti aartii jajjabeessuu ammallee hin hafa. Wal dhaamsoo! Kaleessas wal dhaamsoo!
والعنص مالك هذا الدنيا كنرتي وانت سلب عفيف ما ساتي المامون يدلفان نيو جراتي والعنص يوكيني كوفيفتا يوكيني كوفيفتا يوكيني رعانتا يوكيني سرعان تياترا آدافي سفو حواس أورومو جدو غليفتشون حجتا ميكنا إررا فلاسمني أمتيكا كيس سماتو كما في رغاف كان نابتو أكتئي نوتيس هوبنو أرغن نيررا كانجران درغقون تياترا كان إررا تهرماتن ألوني أمجروس دود آفي سفو حواس إسابرون أوف بيكو قباد آمانيرو سيبت مايني توفينا موي مايني مالا باجي باجي دنا كيتون واي ألا فلاكو تولي سنة Your East is he way ya. Tak ubah nan. Wanita rufu. Ani tinggal apa tamu jadi hari. Elaiu. Left abba kaba. Left ikaw agat. Amma fi muak ni. Abba kut fakat fayda mutkinera. Akasi. Kambira mo. Namni lapa diibdu. Hindu di. Jadi tinavi. Atu dui. Abba kut jawab tak alat. Alat kau nak kalah. Namni tokko of beeku qaba akka oromuma kottimo of imbeeka of beeke mo ada ko seena ko sambeeke sana nama fi sufin yaala namni imbeekni mo ada sa seena sa qorachu qaba yo beeku baate mo kana ka teatri kana timo ada fi seena kenya nu beeksi sunjiru waan baa of keesati qabate jira waan baa goor sana masi teatri kana waa waa hubachu danda teatri kun baa erga fi duuda seena abooti kenya ra kan kali sejir nu bersisa jira teater ni guni wan akka ya dakiyat wan te ada sagur tokumma fi ilmu waga kan jiru kuni dugan ilmu waga katate ira warna jura abaroi unbo mirga fi dirqa me isa hubachun nagenya eksisu ke setti shora isa spaachu qabaje daniru wal dagawun qaban dadaloni kun tokko ta u qaba wan jiru fis wan injire fis wal dabun qabu harka wal qabate tokko ta e gara fundura ta de mu qaba mirga saati fayeda mu qaba dirqa masas beku qaban dada wan jiru fi kana diwa durba kana diwa nabi diga na dura tokko ta pawani tokko ta mala ta usla nabi diga na kawa yi masura ta sabe ado bi wala mal ba ta je sero na nabi diga na Artistoonni Oromoo buleeyyiinis hojii barattoota giddu gala qo'annoo fi qorannoo Looreet Tsaggaayee Gabramadiniin dhiyaate irratti yaada isaanii nuuf qoodanii jiru. Ijoollee giddu gala Looreet Tsaggaayee Gabramadiniitiin akkanatti qophaa'ee dhiyaate kana gaafa waltajjii kanarratti argu hedduun itti gammadi. Maaliif tokkoffaa aartiin keenya eessa akka ga'e dhaloonni dhufu kaleessarra kan ture har'ammoo nu caalaayyuu fooyyessanii. Bifa qindaa'een bifa bareedaa kanaatiin waltajjii kanatti argisiisuun isaanii waan tokko egaa kana yoggaan jedhu aartiin keenya ammam hanqina qabaa ammam cimina qabaa isa sana gaa laaluun barbaachisaadha aartii kana deeggaruun barbaachisaadha egaa ijoolleen dhuftu tun nurraa fuutee caalatti hojjechuu warra danda'an kana abbaan barbaachise isaan duuba dhaabbate aartistoota kana egaa. Yuunivarsiitii Amboo Duwwaa otoo hin ta'in yuunivarsiitonni hedduun afaan keenya kana afaan tiyaatiraa kana hojjechuu qopheessuu qabu egaa aartiin keenya hin gurguramne waan ta'eef biyya dhiisiitii ijoolleenis of gargaartee dhaloota dhufuuf isaa ta'u biyya ofiitiin gargaaruu hin danda'u waan ta'eef biyya kana duwwaa miti biyya alaattuu deemaniitoo
يروت تاجر سيسني تشوف. وليه كده؟ أكو مسنو جتني يا باري بشيكو. دانغا لا فكيساني. كيتا غفوة جرسا. دانغا أو بكر تشوفي. أو بدر ريسا كي دوجر توتين. إيشي نيس دانغا كيساني تندبيت. أنيس دانغا كوتين أندبيت.